Irraa qiyaasee ka qiyaasni irraa hammaate ibliisi. Oggu inni qiyaase ibiddaan biyyee tana caalaa jechuu kanne. Walaakin ibiddi biyyee hin caalu. Ibiddi min xabi'ihi xabi'aa isaarraa axxashu ni jejjeha. Wal ihraaqu wahiis ni guba. Wahi balleeysa. Niis ni jerjera. Jerjerri xabi'aa bareedaami. Waa balleessuun xabi'aa bareedduumi. Wa annal arda ammoo dachiin hanuu'atun, hanii'atun cal jetti. Wa tunbitu wahi magarsiti. Wanni hin jerjerre ta feeydaa ammaas fiddu caaltuudha. Aadamii biyyee irraa uumameetu Ibliis ibidda irra caala. Waani biyyeen ibidda irra caaltu. Ibiddi jerjera qaba, badii balleessaa qaba. Biyyeen ammoo hoo adaba cal jechuudha qabdi, feeydaa waa magarsuudha qabdi. Duuba awwali nama waa qiyaasee qiyaasni irraa hammaate Ibliis jedhaniin jechuudha. Abaa wastakbara kan didee boonee jechuudha. Maleeykaa irraa taha. Duuba maleeykaadha malee Ibliisa isaa keessa seene yoo jenne, Eesha Ibliis jechuun maalirraa fuudhame? Minal iblaas wa huwa al-ya'su rahmata Rabbii irraa jibbaatuudha. Iblaas iblaasiidha. If'iil jechuun Ibliis jechuudha. If'iiliidha wazniin isaa. Akkasitti duuba Ibliisiin kafruun arra diddaa arraa tanaa fi kibrii arraatiin kafreeyii yoo jedhan. Akka jennuun illaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin fi ilmillaahi jedhanii. Yoggaa san inni immoo maleekoowwanii wajjin jira. Xabi'aa maleekaa fudhatee maleekoowwanii wajjin ibaadaa godha. Usjuduu li Aadam hoggu jedhaniin inni irraa hafe ani hin sujuud gad hin godhadhuuf jedheen jechuudha. Gaaf tokko jinnii hogguu wal lolte rabshaa hoggu goote maleekaan itti qabsooytee waan gattu gattee waan kaan baara keessatti jaziiraa gaarran baara keessaa galchitee Ibliis kana qabdee boojitee torban samii baafte. Maleekaa wajjin jiraachuu ture. Eegasuu inni immoo maleekaa irraa hiimi. Inni ibidda irraahi. Inni immoo gaafasuu Ibliis jechuun if'iil, Ibliis jechuun hogguusuu if quban qabu malee kan keyrii hunda rahmata irraa ijibbaate jechu. Maqaa isaa Azaaziil jedhaniin. Inni if quban qabu hoggaasuu immoo akka beekkomsa Rabbiitti rahmata irraa ijibbaata. Kaafiraa simmaas inni. Maleykaa wajji ibaadaa godhaatuma jira. Ammoo Rabbi bira wanni jiru inni immoo kheyrii hunda rahmata hundarraa ijibbaataadha jechuun jira. Wa kaana minal kaafiriin fi ilmillaahi akka Rabbiin beeku. Sharoonni gariin ka ji'u ni jira. Wa kaana minal kaafiriin bitilkal ibaa'i wal istikbaari. Durumaanuu inni kaafira fi ilmillaahi kaafira homa jettaniin isin. Waaniin jiru takka biran kuttan jechu. Awwali nama ajaja Rabbii didee Ibliisi. Awwali nama kibrii fidee Ibliisi. Awwalli nama qaalii Rabbii didee Ibliisi. Rabbal Aalamiinaan hoggumatti ajaju kanaahu usjuduu li Aadama maleeykaadhaan hoggaa jiru inninis maleeykaa wajjin jira amriin khixaabni ni fudhata. Inni irraa hafe immoo waan immoo booddeen isaa haa waani dur kaafirumma xabbaaneef. وكان من الكافرين في علم الله، كان في علم الله تعالى أنه سيكفر، ni kafra، لأن الكافر حقيقة والمؤمن حقيقة هو الذي قد علم الله منه، Rabbiin dur irraa beeku. Mu'mina dhugaatii, kaafira dhugaatii beekumsa Rabbii keessatti ta'e. Aaya. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Aadamii fi Haawa duuba jannata keessatti uume. Waqiila ammoo duniyuma irratti uume. Duniyuma irra uume. Waqiila jannata keessatti uume. Waqulnaa ja Rabbal Aalamiinaan jenne, arraba maleykaa irra jenne, yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal janna, uskun taa'i, atii fi jaartiin teetu jannata birraa taa'a. Qaraxa isaanii jannata galchi. Ibliis baase duuba rahmata irraa jannata irraa fageeyse. Eega Ibliis baase booda uskuniin dhufte jechuudha. Yaa Aadamoo uskun taa'i, eegaan Ibliis baase taa'i, atii fi jaartiin teetuu jannata taa'a. Wakulaa minnahaa jannata irraa nyaadha. Ragadaa nyaata bal'aa nyaadha. Bakkuma feetanii nyaadha. Ka qorqoda hin qabne. Walaa taqrabaa haadhihi shajara. Muka kanatti hin dhiyaatinaa ammoo. Fatakuunaa min azzaalimiina. Faa'ii sababiyyaa hajaan dhihaattan ni taatan, warra beekaa hin miidhe irraa taatanii jee. Muka tokko jannata keessa jira. Qamadiilleen jaan liaqwaalin samaaniyaa jaan. Jecha saddeeti itti jira. Isa beekuu jala immoo feeydaan jirtu hin jiru. Wallaaluudhaafis wanni badaan jirtu. Mukni sun zeytuunaani ja'an, qamadiidhaani ja'an, timiraa inabaani ja'an, waa hedduu itti jira. Muka kanatti hin dhiyaatinii. Antaan kun amma tawkiiduma damiira tokko uskun keessa ka jiru laal. Yaa Aadamoo uskun taa'ee ati jechuu bar. Uskun taa'ee ati, antaan tawkiiduma atiichi keessaa suni laal. Atii tokko uskunii keessa jira. Taa'ee ati, anta ati taa'i, jaartii tee wa Hawaa wajjin taa'i jannata keessa. Zawjati jeen amma laal jaartii. Akkanuma Rabbiin itti gali jeen. Akkuma nabiidhaan Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam Zeynabaa akkanuma itti gali jeen. Waqiila ammoo qissaadha maleykaan ragaa taateeti Rabbiin waliyyii tehee maharii salaatu ala nabiyyii 12 buusee akkasin nikaa godheefi. Dubbii bakka hin qabne, oduu deddeemtu jedhanii. Akkanuman Rabbiin itti gali jaartii godhu jeen. Siifi Haawaan jaartiin tee taa'a. Jannata taa'a. Wakulaa minhaa jannata irraa nyaadha. Ragadaa nyaata bal'aa nyaadha. Bakkuma feetanii nyaadha. Bakkuma feetanii irraa nyaadha. Walaa taqrabaan dhiyaatina, muka kanatti hin dhiyaatinaa nyaachuudha. Akkasii argaa hunnoo jechuun. Duri nama muka nyaatee Haawa. Ibliisii itti dire. Faakalaan nyaatte falam yadurraa. Anuu nyaadhe jette. Aaya laal. Duuba Ibliisiin aduwwii Aadam ta'e sun Aadam duraa jannatarraa baasan sun Haawaa fi Aadamitti waswaase. Ni hinaafeefi. Mukni kuni dawaa maan nyaannee je'een. Takkaahuu mukni kuni maleeyka nama godhaa je'een. Takkaahuu namni muka kana nyaate jannatarraa hin bahu je'een. Ehee nyaattanii maa warra jannataa hin taane? Ehee nyaattanii maa maleeykowwan hin taane je'een. Akkasitti Aadam hogguu dide dura Haawaan nyaatee garsiise. Anuu nyaadhee kunoo homaa nan goone maan nyaanne jette. Aaya kunoo wakulaa minhaa irraa nyaayyee bakka feetanii nyaadha. Ragadan nyaata bal'aa qorqoda hin qabne. Bakkuma feetanii nyaadha. Muka zeytuunaa kanatti hin dhiyaatinaa. Muka rummaanaa kanatti hin dhiyaatinaa. Dhiyaattan ni taatanii warra beekaa if miidhe. Fa'azallahuma sheyxaanni mucuceeyse. Anhaa jannata kanarraa baasuudhaaf mucuceeyse. Dhufee itti hasaase. Abaata jannataa taa'ee maal je'eeni? Namni muka kana nyaate maleykaana ta'a takkaahuu asirraa hin bahu je'een. Ana lakumaa laminan naasihiina je'een. Ani immoo isiniifin yaada je'een. Achiin duratti Haawaa Aadamiin nama kijibuus hin agarre, waan nama nama dhawatuus hin agarre. Dhuga baanaa ja'an. Fa'azallahuma shayxaanni mucuceeyse anhaa jannata kanarraa fa'akhrajahumaa baase sababaatti ta'uudhaan mimmaa kaanaa fiihi ni'imaa waan keessa jiranirraa gad baase. Waqulnaa jenne duuba arraba maleykaa jenne ihbixuu eega muka kana nyaattan duraanuu Rabbal aalamiinaan bakka feete nyaadhu mukuma kana firraa eegi jeen. Qaaydaarraa mootiin yakka yoo dalagan malee naman hidhu. Daarri duniyaa daara hidhaadhaati. Duraanuu sababatti barbaaduu deema. Mukaan irraa dhorkaa qabu nyaate yakka seene haa. Maaliif waanin irraa si dhorke nyaattu? Eega nyaatte hidhamu qabda. Duniyatti as baasee hidha. Ee fa'akhrajahumaa baase mimmaa kaanaa fiihi bal'oo waan keessa jiran irraa baase. Waqulnaa arraba maleykaa jenne eega qaalii ta'u hallaftan. Mukaan irraa isin dhoorke kana nyaattan. Ihbixuu minnaa ihbixuu bu'aa. Antumaa isin lamaanis bu'aa. Ma'a mashtamaltumaa alayhi jedhaniin. Ihbixuun kuni amral jam'ii jedhaniin amral jam'i amral jam'i. Jam'a ajaje. Ihbixuu bu'aa. Antumaa isin lamaanis bu'aa. Ma'a mashtamaltumaa alayhi. Ilmaan isaaniitis ni qaban laman kan. Ba'dukum gariin keessan gariidhaaf ammoo naaba taha, jawwees wajji buusee bar. Ba'dukum liba'din aduwwa, gariin keessan naaba walii taha, bu'a amma yaa'a manneen kanarraa yaa'a. Fa'azallahumaa isaan lamaan mucuceeysee bar sheyxaanni kuni. Ee akkasi. Waqulnaa arraba maleykaatti ihbixuu bu'a. Gariin keessan gariidhaa immoo aduwwii tahaa bu'a. Aadamii fi Hawwaa'a baana. Jawwee fi sheyxaana baana. Kamaa fi qawli ibni Abbaas. Takkaahuu ammoo jawwittuma sun baana. Walakum hayyee akkasi bu'aa jenne. Walakum fil ardi dachii keessatti isinii tahaa bu'a. Mustaqarrun raggaatiin miraasaa fi qubsumti. Wa mataa'un obsaa qananiiniis ilaa hiiniin. Hamma dhuma qanii keessanii jenne. Walakum fil ardi mustaqarrun walakum isiniif dachii keessa qubsumaa jira, rabbaatii jira jechuudha. Ibtidaa'un wa khabar jedhani. Walakum isiniif dachii keessatti mustaqarrun qubsumaa jira, rabbaatiin jira. Wamataa'un obsaa kananiidhaa jira. Ilaahiin hamma du'a keessanii jechuudha. Bishaaraa hidhaa gammachuu.